السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkam ooltan jaalawwan keenya warra bareefis, akkam bultaniin isiniin jaa. Waan adda addaa irraa hin dubbachuun fedha, jaalawwan saba Oromoodha. Dura dursee waan baatii 4 fi yookaan baatii 8 duraas, baatii 6 duraas waan hin dubbadhee jira. Idiyoot kana akka gorsattiin isa gorsee fi Asiyaas Afawarqis itti dubbadheetiin jira afaan Arabaan. Namni dhagee dhagee, egaa kan dhageenyes numa jiraan siyaati. Kanaaf waan hin jee, ani kana dura gun dubbadhe, Amaarattis, afaan Amaarattis dubbadheetiin jira. Konkolaataa kiyya keessa ta'eetiin dubbadheetiin akka gaariitti gartee afaan Amaaratti. Amaara kanallee akka gorsaa isaan gorseetiin jira. Osoo Abiyyiin idiyoot Abiyoot isin Abiyyi jettanii, namni hedduu Abiyyi Ahmad jaaniini, Ahmad irraa bariidha miti, gurba Ahmadii miti. Akkan ani kana dura himetti Abiyoot Kaasaay, ani immoo idiyoot Kaasaay hin baaseef. Idiyoot Kaasaay kana eega gartee mootummaa qabatee baatii 6 booda, baatii 8 booda jijjiirama isaa eegale. Maraatummaa nama fayyaa seenee, Oromoon duraan nama fayyaa seetee aangoorra keessee isa filattee turteeti. Garumoo nama akkasiitii miti inni, nama fayyaa hin qabne. Kana duraas lola keessatti, baadamee keessatti akka miidhame, akka walaanuu ture namoo amma bayyanatee jira. Kana gubbatti inni waa'ee qorichaa isaatii fi gartee waa'ee isa gad hangullaa isa gad teessisu drooga fudhachuu ture, nama maraataati. Kanaaf waan inni itti deemu eegalli irraa ilaa dhumatti agartanii isin. Ani kana duraa gorseetiin jira, akka gorsaatti dhaamsa ergeefiitiin jira, Amaaraafis ergeetiin jira, Oromoofis ergeetiin jiraati. Dubbadheetiin jira, miidiyaa gubbattis, Facebook gubbattis dubbadheetiin jira. Sunumaan irra deebi'ee amma lammeessa waan ani je'e cufaatu hunnu nu dhaqqabee jiraati, tahee jiraas, hojii gubbaas oolee jira. Namichiin idiyoot kun akka inni gartee mataan isaa qullaadha, sammuun isaa qullaadha. Namni doktor je'ee habaaseef maqaa doktorummaa sun akkamitti harkatee sun namoofuu ifee jira. Namichi doktorummaa haa katabees nono akkuma dhageessanitti miidiyaa adda addaa gubbatti Amaarsicha nifxanyaa Ameerikaa ka jiru isaatu katabeef. Dura dursa waan ani dubbadhuuf deemu amma yeroo ammatti saba keenyaaf, qarree fi qeeroodhaaf. Qarree fi qeeroon waan isin godhuu qabdu yeroo ammatti jarjaran gartee muuxannoo isiitii fi gartee akkuma ja'anitti istiraatiijii kana jijjiiruu qabdi. Jijjiiranii sisteema biraatiin dhufuu qaban. Malee waan itti deemu jiran kun gartee nu tora malee bayaanaan numa baha, aduutti numa baha. Kana takkittiin dura dursa kaja'u istiraatiijii isaanii haa jijjiiranii, qabsoos karaa biraatiin gartee akka adawwiin nifxanyaan akka ittiin bayyananne yeroo cufaatuttu jijjiirama kana fiduu qaban. Akka isaan sammuun isaanii gartee waliin laaqamtee karaa moggaa tokko akka hin baaneef kana isaan nu feesise jechuudha. Kana tokko. Lammeessa, idiyoot kanaan waan ani itti dhaamee waan himee fi biyya sun akka gartee hallayaa keessa naqu dubbadheetiin jira. Biittiin sun gartee fuulduraaf sabni cufaa wajjin jiraataa waan hin taaneen jedhe. Namni kun akkana deeme. Amaarattis itti himeetiin jira. Idiyoot kun boolla inni qotuuf deemu, boolla inni itti hahaafaadhaan qotee irra gahe kana hedduun dheerisiin hin jeenoo, dheerisita tumaatu itti bu'u jiraata, atumaatu itti awwaalamu jiraata hin jeen. Saba Amaaras akkasuma hin jeen, nifxanyaanis. Amma isin harka dhawtanii fi abbicha keenyaa fi kajettan kun boolla inni qotee kun isinumaatu itti dursa hin jeen. Osoo inni hin dursine duratti isinumaatu itti dursa, yaa saba Amaaraa. Kanaaf jarjara namicha kana ofirraa fageessaatti saba guddaa wajjin, saba Oromoo wajjin wal tahaate. Tarkaanfii gaarii biitii sun akka nagayaan jiraattu, sabni cufaa akka nagayaan jiraattu godhaan jee. Dubbiitii ammoo dhugaatti hin fudhanne. Oonoga eega eessatti booda aanan ilaala. Karaa Asiyaas Afawarqiis afaan Arabatti dubbiseetiin ergeefin jira. Facebook illee inni hin qabu, karaa gartee ambaasidara isaaniittu ergeetiin jira, dhaamsa afaan Arabitti kakatabee ergeefin jira. Jeen inni adawwiin guddaan Asiyaas Afawarqiidha. Saba cufaatuuf, saba biyya keenya keessa warra jiran cufaatuuf inni adawwii guddaadha. Takkeessan adawwiin isaa saba Oromooti. Maaliif hoo jettanii na gaafattan, kana duras akkaan ani itti dubbadhettis, jaalawwan kiyyaas akka dubbataniitti, haloo inni qabu saba Oromoorraa haloo guddaadha. Arrarraa miti. Yeroo Jaarraa Abbaa Gadaa, Rabbi rahmataa godhuuf, yeroo sun ahdii kaseeneef je'een arra wal taanee jirra. Adawwiin keenya tokko. Adawwii kana harka takka taanii ofirraa cabsina, garumoo boru beekii jeen. Nutii fi isiniitti walitti deebi'aa jeen. Haluun sun waan qabuufi, sabab biyya suniif waan qabuufi, inni agartan ilmaan adarreen isaa wajjin waan inni hojjete kana duraas ammaas waan deemu jiru agartan. Jarri lameenuu karaan isaanii tokko, warra gartee iyaala suqummaadhaan fi hattummaadhaan fi karaa gubbatti ka guddatanii fi biyya biyya keessatti ka guddatan, jara iyaala suqummaa wanbadee akka ja'anitti afaan nafxanyatti, jara suni waa butanii akkuma Xaasaan jee, Doktor Xaasaan, akkuma inni baanutti waa butannee ceena malee waan biraa waan bu'aa tokko saba Oromoof hafinnu hin jiru jedhee dubbatee jira, yeroo hedduu irra deddeebisee ture. Kanaaf ani dubbillee hedduu isinitti hin dheeressu, yaa jaalawwan keenya. Akkaan isiniin jee, namichi kun dhumatti akkuma Qaddaafitti yookaan akkuma Bashiiritti booda aanu jiraataan jedhe. Baatii 8 moo 6 fi amata dabre keessatti dubbadheetiin ture, irratti deddeebi'ee isiniif hin himuuti, dhugaa irra argamee jira waan inni sun. Argamee jira. Huna biitiin teenya if booda haftee jirti. Amaarinnis ka'anii gahunoo akkuma inni fedhii isaatitti duran Oromoodha jedhee, Islaama jedhee if beeksisee, deebi'ee sun booda Ortodoks ta'ee, sun booda Pheenxee ta'ee warra Pheenxee wajjin. Namni hedduun ka gaafatan, alagaanis sabni keenyaas waan jedhan, Oromoon saba guddaadha. Sabni kun akkamitti akkana taha? Sabni kun maaliif wal tahanii bilisummaa isaanii dura maaliif hin dhaabbanne? Saba isaanii kana bakka takkatti gartee walitti xumuranii biyya sun maaliif hin bulchine jedhan. Sabniin Nifxanyaan, sabni Mililik, sabniin Haayile Sillaaseedha. Akka gartee nugusa biyya Abisiiniyaa jedhamtu sun Nigaashiin, uummanni sun uummata dhugaati. Uummata Baraaziil irraa nutti biyya keenya seenee, uummata haqaan deemu, uummata baaxilaan feene, uummata nama ajjeesuu hin feene, nama saamuu hin feene, nama hatuu hin feene, nama suni. Jarri boodaa kun, Haile Sillaaseen yeroo isaatti agartanii waan inni godhe, deemee diqaalaa cufaa Jameekarraa guuree fidee achitti isaan naannawuma Jimmaa fi Baalee fi gartee naannawuma Bahardaarii fi gartee Gondarii fi Gojjaam keessatti akkasitti isaan achitti biqilche. Akkuma gartee namniin sisteemni kun sisteema Ingiliziidha. Mootummaan addunyaa gubbaa kan jirtu waan nugusa ta'e cufaatu akkasitti ilmaan ijoollee nugusa ja'anii akkasitti isaan guddisanii horsiisanii, akkasitti waan biraan qaban, haadha abbaan qaban takkittiin isaan haa qaban maali? Mootummaa kana, nugusuma kana gartee Kanuma isaan laala malee waan biraa waan isaan laalu hin jiru, waan itti yaadanis hin jiru. Waan isaan deemaniif waan cufaatu gartee haadha abbaa waan hin qabneef, ijoollee diqaalaa waan tahaniif, Jameekaa irraa fi Biraaziil irraa waan dhufaniif, sunumaatu isaan duratti mul'atee mangistummaa fi gartee mootummaa fi gartee nugusummaa fi kana malee ija gurraa biraa hin qaban. Kanaatu nu keessa heddummaatee, kanaatu uummata keenya addaan walirraa qoqqoode. Warri diqaalaan kun ilaa ammaa warra biyya bulchuu diqaalaadha. Mee tokko keessan laalame, tokkuma keessan abbootii isaanii, gosa isaanii, hidda isaanii hoo jala deemtanii ilaaltan, tokko gartee hidda dhugaarraa kan dhalate hin jiru. Warra har'a mootummaa gubbaa jiranis, walaa asiyaasis, walaa jarra cufaatu. Warra aslii fi faslii hin qabne, gosaa fi hiddaa fi gartee biyya hin qabne, biyya ambaa keessatti kan guddatan. Wamoonni waa hatuu fi waa butuu malee waan biraan qaban, waa ajjeesiitii humna nyaadhu, humna jiraadhu malee. Jara kanaatu nu keessa heddummaatee, kana kanaatu akkanatti if booda nu hambise. Yaa jaalawwan keenya, Oromoo irraayis ni jirti warri diqaalaa. Warri dur Haile Sillaaseen ilmaan namaa ganda ganda, magaalaa magaalaa, baadiyyaa baadiyyaa keessa hatee ka guddifachuu ture. Namni hadur ni beekan. Namni amma zamana kana gartee Haile Sillaasee booda warra dhalatee fi gartee zamana Mangistuu fi Ihaadig keessatti waan beekan sisteema kana. Waan akkana hin beekan, isaan namuma duruuti beekaa. Maal jedhu turan manguddoon keenya? Haile Sillaaseen ilmaan namaa fuudhee gaara tokko yookaan immoo laga tokko jira, bakka dahaba irraa buusu irraa baafatu, leyni sun dhiiga fedhaa jedhan. Ijoollee tana qalee achitti dhiiga isaanii facaasee akkasitti dahaba gurrataa jedhan. Cinaan immoo maal jedhan? Bineensa guddaa tokko jira bishaan sun keessa, bishaan sunitti gartee ijoollee tana qalee ilmaan namaa achitti qisaasu ture jedhan. Kun cufaa moo hijiba. Waan inni barate Haile Sillaaseen mootummaa Ingiliizii irraa, akkuma Ingiliz gootutti ilaala. Amma biyya Ingiliz oo keessa seentanii ilaaltan, mootummaa keessa waan addunyaa kana gubbaa jiru gartee saboota cufaatu keessa jira. Boolisa irraa qabe, bulchaa irraa qabe, ministiroota irraa qabe cufaatu keessa jira. Maaliif? Ni beekan fuulduraaf akka gartee sabni isaanii xiqqaachaa jiru. Kanaafi uummata kana walii fidanii barsiisanii guddisanii zaraan zarii isaanii akka irraanfatan godhanii, ijaa gurraan qaban mootummaa fi manuma nugusaa sunii qofaan jedha. Nutis uummata kanaa nu keessa heddummaate. Hoo agartan. Oromoon har'a biltiginnaa hajaa'amtu tun isaanuma. Akkuma isaan gartee Haile Sillaaseen akaakoo akaakoo isaanii fidachitti mana isaa keessatti yookaan naannawa isaa keessatti isaan guddisee isaan qaraasise, sunumaanii deemu jiran. Kana saba Oromoo hacabse. Maaliif? Akka beektanitti ni beektan, zamana Haile Sillaasee namni tokko barnoota afureessaa irraa ilaa shaneessa hoo tarkaanfachuu fedhe, hoo maqaa isaan jijjiiranne, Mustafaa fi Mahammadii fi Alii kanarraa dhiisee Tidroos, Mikaa'el, Abbaba, waan akkasii waan baafanne, maqaa kiristaanaa madrasaa sun tarkaanfii fudhatee hin deemu. Ni beeknu nuti cufaatu, warri Diree Dhawaa, warra Shaggaris ni beekan, kutaa cufaa keessaa ni beekan waan kun akka jiru. Mee tokko isaanii ilaalame, ha abbaan islaamaa maqaan isaa moo Dr. Fallaqee Ahmad jedhama. Kanaatu uummata kanaatu ija gurraan qabanii mootummaa jala galuu fi gartee nifxanyaadhaaf ka dalagan arraas. Boruus kalee fi dheengaddaas isaanuma. Isaanuma kanaatu mootummaa keessa seenanii mootummaa qabatanii ija gurraan qaban nifxanyaa fi zarii Mililikii fi zarii Haile Sillaasee fi zarii ummata ajaawa tortora, ummata gartee sabaa fi aslii fi faslii hin qabne kanaa fi isaan wajjin hojjechaa bu'aa kana gubbatti gartee Dhaqqaban. Kanaaf waan hin jiru gaa dubbii isinitti hin heddummeessu yaa jaalawwan keenya, akkuma jennetti uummata kana keessa xaraguu qabna. Takka. Lammeessa, waan irraa dubbachuu fedhu, uummata kana xaraguudhaaf saba nifxanyaa ka ja'amu kutaa Oromiyaa keessa ka jiru isaan baasuu qabdan, xaraguu qabdan. Maaliif amma qikkeen mormiin fi gartee waan haada foohanii lafa haayan suniitutu morma isaanitti maramee jiraati. Karaa biraatiin isa gartan Bahardaarii fi gartee Gondarii fi Gojjaamii fi waan bakka isaan jiran dachee Amaara kana cufaatu Suudaan hoonoo dachee teenya jettee deeffachuu jirti. Bakka biraa bakka dhaqan hin jiran. Hoo dubbiin tun dhugaa taatee Suudaan mootee dachii sun irraa fudhatte, harma Finfinnee malee karaa biraa hin qaban. Finfinnee seenanii magaalaa isaanii godhatanii akkasumatti jiraatan. Yoomirraayi Finfinnee maqaa ka jijjiirame? Taariikaif booda deebi'ee ilaala. Finfinneen Finfinnee turte. Abisiiniyaan maal turte? Hammami dachiin isii? Eessa jiraachuu turan? Sabniin achi jiraachuu ture sun eenyufaadha? Kana deebinee hoo laalle, dachiin Oromiyaan guddoodha. Garumoo waan nu balleesse diqaaluma gartee nifxanyaarraa wal dhalanii warra Jameekarraa dhufee fi warra gartee Baraaziil irraa dhufeetu namni tokko hattuun hattuu namaan ja'a. Inni hoo hattu ta'e hattuu namaan ja'a. Baalagee osoo ta'es baalagee namaan ja'a. Diqaalaas hoo ta'es diqaaluma namaan ja'a. Waanuma ifiif maqaa qabate sun namatti buusa jechuudha. Akka gartee nifxanyoonni diqaala ja'anii, diqaala Araba ja'anii nu arrabsanitti, akkasittis nutis diqaalummaa isaanii isaan beeksisuu qabna. Abii irraa qaba. Hammarraa qaba ilaa Minilikitti deebi'ee ilaalame. Namicha qomaatee sun. Waan isaan saba Oromoo gubbatti hojjetan kana cufaatu deebi'a qara'aati. Yaa saba kiyya, waan isinin joo ummata kana if keessaa buqqaasa. Ummata kana if keessaa xaraga. Mee ilaala, har'a warra mootummaa gubbaa jiran cuftinu. Jaartiileen isaanii eenyu? Nifxanyaadha cuftin. Oromoo ifiif ja'anii, abbaan Oromoodha. Haatiin Amaara. Mucaan guguddatus akkuma abbaa isaatti deemee gartee nifxanyaa tana fuudha jechuudha. Nifxanyummaa akka haadha isaa deemee fuudha. Maaliif? Zariin isaanii akkasumatti gartee akka silsilata mooteera yookaan akka silsilata gartee baaskiilatti akkasitti walitti hidhaa deema. Kanaatu nu keessa heddummaate. Yaa saba kiyya. Akka nuti itti jirru kanaatti jiruudhaa miti. Biitiin hunoo akkuma ani baane sunitti baddee jirti. Wuliidha. Wulii, wulii, wulii. Hamma sabniin Tigreen, Eleetiriyaan, nifxanyaan hamma jirtu biyya sun keessatti nagayni hin dhufu. Abadan nagayni hin dhufu. Maaliif hojjettanii na gaafattan? Dur rifeensa walirraa buqqaasu turan. Rifeensi ni biqila, madaanis ni wayyaawa. Arramoo idiyoot akkana sabni cufa saba kaan irra gartee hidda buqqaasu godhan. Hiddi kun hogguu buqqa'ee nam tokkorraa ni beektan waan inni ta'u. Yookaan qubata kootu hin daleena, yookaan harkaatu hin daleena, yookaan miilaatu hin daleena, yookaan sammuutu hin dalagu, yookaan ija. Qaama kanarra wahumaa irrata jechuudha. Sabniin biyya keenya keessa kan jiran cuftinu akkasitti wal madeessanii jiranii. Kanaaf waan fuulduraaf gartee bu'iinsa tokko ha dhufu ani natti hin fakkaatu. Akkuma duraan je'etti, amanni kun osoo hin dhumne duratti hin jee amata dabre. Biiti tun ibiddan jirre keessa seenu jiraatti hin jee. Ibiddan jirre keessa seenu jiraatti jee. Jijjiirama ha dhufus, jijjiirama nuti umrii teenan agarree dhufu jiraataan jee. Sabni sabninis wal fixuu jiraataan jee. Adawwiin guddaanis asiyaas kanaas seenee biyya sun laaqu jiraataan jee. Hoona waan argame argame agartanii, namni duuriyyeen namni bilisummaa barbaadu waan hatu, distee waan hatu, hoolaan buqqaafatu, zingoon fuudhatu, konkolaataa namaa fuudhee hin deemu, dubartii namaa hin godoodu, ilmaan daa'iman ajjeesu. Dullootaa fi dardaroota hin fixu. Namummaa shiftaa hattuu. Duraanis shiftummaanii guddatan, ammaas shiftummaanii jiran. Asiyaasii fi Abiyyiin. Har'a Abiyyiin eessatti booda aane? Akkuma beektanitti gaunoo namni nama oduu oduu odeessa. Akka inni dachee kanarraas dhabamu dubbadheetiin jira amata dabare baatii jaheessa. Amata kana hin fixuun jee, amatuma kana keessatti balaan hin jirre bu'uuf jiraattiin jee. Waan isaan deemaniif waan biraati. Waan itti jiranis waan biraati. Kanaaf agarreeti yaa obboleen kiyyaatii, kanaanumaan isinit dhaamaa. Dhaamsiin kiyya guddaan guddaan, qeerroon teenyaa fi qarreen istiraatiijii si jijjiiruu qabdi. Nam tokko, yaa saba kiyya, abbaan fedhe haa ta'u, Shimallis haa ta'u, akka taa'ee habahee arra osoo Abiyyiin hin dhabamne duratti dhiifama saba Oromoo gaafatee, saba Oromootti gartee tokkummaa fi gartee haariyaan itti deebi'ee, akka duraan itti hijibeetti hijibee isaan sobee tarkaanfii biraa fudhachuudhaaf tattaafata jiraati. Sunilleen Oromoon irraan fudhanne, duraanuu nu hijibdeeti, ammas waan nutti hijibdu hin jiru jedhanii akkasitti irraa moggaa bahan jechuudha. Waan hin jooyaa saba kiyya, xiqqaa fi guddaa, warra biyya alaa fi warra biyya keessa jiruudhaaf dhaamsi kiyya tokko: nuti takka toonee saba nifxanyaa kana if keessaa buqqisu. Kutaa cufaa keessa, kutaa Oromiyaa keessa gartee gaaratti haa galchinu, akka Haile Sillaaseen ummata Walloodha gaaratti galchee beelaan ajjeesitti akkas isin nuti godhuu qabna malee, fuulduraaf ummata kana wajjin gartee qaama tokko taanee, afaan tokko taanee, biyya tokko taanee, tokkummaa takkana wajjin jiraachuu hin dandeenyu saba Amaaraa fi saba Tigree fi saba Eritiriyaa wajjin. Kanaaf eeggannoo guddaa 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 nu barbaachisa. Qarree fi qeeroo malee nam tokko hin dhagayina, nam tokko jalaas hin deemina. Manguddoo fedhanillee hoo erganii gartee horiidhaan bitanii isin dubbisan, dubbii isaanii nam tokko kan dhageenye, qarree fi qeeroo malee waan biraa waan nu baasu hin jiru fi tokkummaa malee. Kanaan isinitti dhaamatii yaa jallawwan kiyya, warra biyya alaa fi warra biyya keessa jiru kana, dhaamsiin kiyya kanaan dhaammadhaatee kanatti jabaadhaan isin jaa. Rabbumaa haa nu jabeessu, Rabbumaan hafuura keenya haa wal qixxeessu. Kanuma waan ani jiru. Niftanyaan biyya alaa jirtus gaahuno dhiyoo tana callisanii warri Abichoo jee akkasitti dhawatee biyya wandaqaa fi gartee haa re'ee tiisuu fi gaala tiisu cufaatu Suudii keessa haa ta'u, biyya Araba cufaa keessa haa ta'u, huno waan kana gubbaa jiranii, biyya Awurooppaa kana keessaanis huno ijjiin tokko bal'aa taatee jirti. Waan arkan hin jiru. Abbichuun isaanii bakka itti awwaalame hin beekan. Eessa jira? Maal godhu gubbaa, maal gubbaa jira? Addaan hin beekan. Kana huno booddeen isaanii akkumaan jee kana duras, Abiyyi arraan jee addunyaa kana gubbaa osoo jirtu na laala na laalaa jettaan jee. Borumoo nu dhoysa nu dhoysa jettee nu dhoysaan kee dhufte. Kana Abiyyuun jiraatu du'uu nuti irraan kaayenne. Waan tokko Oromoof waan godhe hin jiru. Niftanyaa gabbaruu malee waan biraa waan godhe hin jiru. Har'a laalame waan inni deemu jiru, jaartiin isa isa jirti, maal godhu jirti. Kanaafiin isin jaa yaa obboleen kiyya, hafuura takkaan, qalbii takkaan, yaada takkaan haa wajjin harka takka taanee haa hojjennuun jaati. Kanumaan isinitti dhaamatii. Dhaamsi kiyya kanaas numa garteen fuulduraaf biitti sun akka gartee bakka takka geessu, akka gartee nagayni achi keessatti bo'u natti hin fakkaatu akkanaan amma argamu kanatti. Biitiin tun oolii addaan facaatee, addaan wanni taate, hamma gartee jara sadeen kana nu keessaa dhabamanutti Oromoon hafuura hin baafattu. Hoo karaa tokkoon humna godhatte malee, hidhattee qarree fi qeeroo wajjin dhaabbattee Takka hoo taate malee bilisummaan Oromoon hin dhuftuun isin hin jaa. Kana waan nu jabeessu kilmumoo takka Oromummaa. Kanaatu nu jabeessa malee waan biraa waan nu jabeessu hin jiru. Taayyee fi shuxii fi harricha kanaa fi Shimallisii fi jinni ka jettan ani Shimallis kana shuxiin baasee fi uummanni kun cufaatu garuma isaanii jiruma isaanii ilaalanii fi nifxanyaa gabbara malee Oromoof waan tokko bu'aa tokko waan buusan hin jiruuti. Uummata kana jalaa hafaan isiniin jaa agartan viidiyootnis waan irra ga'ee kanumaan isinitti dhaamaati. Nagayaa naa oola, nagayatti naa bulaan isiniin jaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.